Gowwaattuun kolfa caaltuu fuutee tullu diimtuutti rukuttee caakkaa bilbilloo keessa addaan facaaftee qaamaa qalbii namaa soortuu suutaan dhabamaa deemuun yaadaa fi yaaddoo quuftuu hundaa ta'eem akka durii fi amma durii caaltuun shaanqoo ishii fe'attee manaa ba'uu dhiisuun obboo miidhagsaa bantii riba dhoowwuun ni jabaateem. Hundarrammoo intalli warra bantii dammoo heerumtee eegtee mana jiraachuun maqaa guddaa waarii ijaarii ni xureesseem. Ashamaa akkam jirtuun imala keenya gootaa kan caaltuu warra galaan yookaan ankoo xiqqoom yookaanis kan caaltuu miidhagsaa bantii dammoo kutaa lammaffaan kunootiim. Ankoo xiqqoon osoo intala warra bantii dammoo ta'uu baatteen gursummaa baatee mana jirtu jedhamtee dargaggeessa quuftuutii hanga dirreetti itti mammaakee itti baacee itti qaaqee karaa darbaa ishii dhoowwa tureem. Garuu ammoo guddaa yoomuu guddaadha jedhanii mana bunaatii hanga addabaabayittiin qixxee lammiitii hanga yaa'ii odaana beettiin namuu maqaa ishee akka salphaatti hin kaasneem. Garuu ammoo akka durii fi amma durii ga'uu dadhabuun caaltuun keessaa fi keessoo isaanii nyaachuu hin dhiifneem. Akka aadaa Oromoottiin dubartiin tokko erga heerumtee hiikteem akka salphaatti dhirsa argachuun rakkisaadhaam. Kan caaltuu miidhagsaa bantii dammoo ammoo keessumattuu keessa qabaam. Amalli ishii rakkisaan sun gootummaan ishii sodaachisaan kun farasanyaa ijoolleen gumbichuu fi ada'aa kan kuraa jiddaa fi oboo dadhaban kanaa eenyutu alaa deebisee manatti galchaan sussiidhaa hanga afaan baasanii sagalee ol kaasanii alalaasanii irraa dubbachuuttis ni ka'eem. Hunduu ishii sodaateem. Keessattuu ammoo amalli hankoo xiqqoo jijjiiramee jennaan amma gosaa fi aanteen maal wayya jedhee waliin mari'achuu eegaleem. Sangaan eessatti ba'a jedhan qeeraatti argama akka jedhan sanaam caaltuun eessa geessiin yoo xiqqaate abbaa bantii dammoo farasanyaa dhumaa guutuu shaggar ijibbaachisee illee taati jedhanii osoo eeganuu caaltuu warra galaan jalaam karaa fi karri badeem heerumtee hiiktee mana teessee seenaa ishii jabana qarrummaa ishee bakka loonii alala guuraa ooltee buluu taateem. Yoo ol kaachuu dadhaban gadillee kaatu akka jedhan sanaam caaltuun shaanqoorraa buuteem barreetti midhaan haadhaa feetee gabaa kibxataa fi sanbata xiqqaa deemuu eegalteem. Osoo shaanqoon ishee lafa dheeduu ila duwwaa gabaa deemuun amlee ishii caalaa kan warra kaanii ni buuseem. Jaalalli ishee shaanqoom suutuma suutaan hir'achaa deemeem. Shaanqoon ishee nyaatee akka malee furdatee farda abbaa nyaate fakkaateem. Shaanqoon caaltuus afaanii baasee dubbachuu baatullee ziganii abbaatti himanii abbaadhumatu beekata jedhe fakkaataa. Yoo ishiin dhuftu himimsuu isaas ni dhaabeem. Malaafala yeroo dheeraa boodaam obboo miidhagsaa bantii waa murteessaniim. Mucaan koo shaggar baatee barachuu qabdi jedhaniim. Shaggar shaggiituu ishee Oromoo miituum. Caaltuun qeerransa hamaa utaalee namarra bu'uu taatulleem mootummaa isheetiif garuu akkaan jaalatamtiim. Keessaa farasanyaa namoottiin hin morkanne ta'uu ishiitiiniim. Yeroo sanatti mijachuu fi baatulleem barnoonni umurii fi yeroo waan hin daangessineef carraa ishee karaa kanaan jiruu haa fixattu jedhanii
ni murteessanii. Ija dargaggoota quuftuu baachuun tulluu diimtuu dhiibuu kan itti ta'e alkoo xiqqoon gaafa kana dhageessu akkaan gammaddee siqan namaa siqam darbanis namaa darba jettees abdii jiru boruu ishii dheereffattee garuu ammoo caaltuun shaggar deemtee hin beektu. Deemuu baattullee Idrisa shaggar Oromoo irra keessuu dhagaa guddattee keessattuu jiru Oromoota shaggar akkaataa afaan Oromoo shaggaritti itti ilaalamu adaadaan ishii shaggar jiraattu darbitee gaafa dhuftu yoo maatiitti himtu caaltuun dhagaa turte. Sanaan dura caaltuun qaaqee basaqaa dabartee handhuura shaggar ijjattee hin beektu. Amma garuu jireenya biraam jiruu kiraam aadaa fi aduu biraa afaanii fi jireenya kiraa Oromoonni hedduu argan qooddachuudhaaf ni karoorfatte. Fedhiin barachuu onnee ishii keessatti akka jaalalaa qotamee awwaalamee tureen amma ba'uudhaaf karaa ni argate. Isheenis fedhiin ishii kun akka ba'uufiif karaa mijeessuufii ni eegalte. Daandii farasanyaa taatee ittiin beekamte lafa keessee daandii beekumsaa qabachuudhaaf dhaloonni ulfaatanis dhiibuudhaaf galaa ishii sirnaan ni galeeffatte. Abbaan ishees otoo keessisaa boora'uu haati ishees otoo imimmaaniin maddii ishii dhiqattu gaarummaa ilmoo isaaniitiif hawwuu qofaaf yeroo lammaffaaf caaltuu mana isaaniitiif baasuudhaaf osoo imimmaan isaan udhuu shaggar mana obboleettii isaanii teessee akka barattu ni murteessanii. Maatiin hundi bahee margaa fi aannan qabatee akka aadaa tuulamaatti akkas jedhee eebbisee ishii gaggeesseen. Waaqa tokkicha maqaan dhibbaa roobaa garaan taliilaam waaqa salgeen booranaa waaqa sagaltamman garbaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa bokkuun gurraachaa waaqa tuulama sadeenii waaqa sadeen daachii jaan bachoo jaan jiillee waaqa jaan galaan waaqa torban oboo kan sadeen sooddoo waan ijaan galaan kan shanan kuraa jiddaa kan sadeen ada'aa kan lamaan liiban kan sadeen aabboo waaqa odaa nabee kan caffee dongoraa kan caffee tumaa kan yeerar kormaa kan birbirsa fooqaa kan malkaa hawaas caaltuu miidhagsaa bakka deemtutti nagaan geechii nama baratee haadha abbaa firaa fi biyya gargaaru godhii kan duudhaafis safuu warraa beektu godhii ayyittiin galaan ayyaanni bantii dammoo daariin quuftuu ateeteen haadhateetii bakka deemtu nagaan si'aa geechuu puu guddadhu ammas puu guddadhu jedhanii eebbisanii ija imimmaanii fi afaan aannaniin ishii gaggeessanii. Caaltuu warra galaan galaa eebbaa fi galaa nyaataa fudhattee mana hankoo ammoo sammuutti qabattee shaggar ni galteen. Caaltuun guyyaadhuma jalqabaa afaanni ishee shaggar ijjatirraa eegalee wanti hunduutti jijjiiramuu jalqabeen. Ta'us garuu warri adaadaa ishee maatiin guutuun ba'anii waan hundaa sirneessanii sirnaan ishii simatanii. Abbaan warra adaadaa ishee barsiisaa Dr. Geetaachaw amantaa Ortodoksiitiif akka malee bitamoodhaan. Dr. Geetaachaw adaadaa ishee irraa kan godhatan ijoollee lama qabu. Marraa beeteedhaa dhiyeenyuma caaltuun dhufte kan dhufte obboleettiin Dr. Geetaachaw
Maarituu kan jedhamtus isaan faana jiraatti. Caaltuun akkuma dhufteen Maarituutti hojiin guddaan tokko ni kenname. Innis caaltuu afaan Amaaraa barsiisuudhaan achumaanis afaan Oromoo dagachiisuu fi silaa waatoo jalawoo waatu jiraam. Mankoo xiqqoo yookaan caaltuu warra galaan gaafa shaggargaltuu jechoota afaan Amaaraa gidduutti darbitee afaan Oromoo gidduu bubooftuun alatti as dabaa fi achi dabaa afaan Amaaraa hin beektu ture. Jechuma sanayyuu kan bartee qeessonni madaanaa lamii qobboo quuftuu yoo karaa qeessaanii darban dubbatan irraa dhageessi. Guyyaa jalqabaa yoo simannaan taasifamuuf caaltuudha afaan Oromoo gara afaan Amaaraatti, afaan Amaaraa immoo gara afaan Oromootti maatiidhaaf kan turjumaanaa fi ture adaadaa isheetiin. Sana booda garuu wal'aansoo afaan Oromoo fi afaan Amaaraa hankoo xiqqoo irratti wal qaban cimeetitti fufee. Ganama bariin kaatee adaadaan ishee akkas jechuudhaan ishii gorsitee, caaltuun waggoonni kee as deeman kan isaan sirraa achi dhiibaman afaan Amaaraanii. Kanaaf waggoota kee as deeman ofirraa dhiibuudhaaf afaan Amaaraanii. Afaan Amaaraa dhagahuu fi barreessuu yoo hin beekne barnoota barachuu hin dandeessu jettee caaltuu duraanuu yaadni mandhee irratti ijaarratetti yaaddoo biraa dabaltee. Gorsii adaadaa isheen lammaffaan ammoo caaltuu haadha maqaa masoo sadii kana irraa balleessuudhaaf akka deeman cina deemtee taasofte. Maqaan caaltuu miidhagsaa yookaan caaltuu warra galaan yookaan isaan koo xiqqoo jedhu kun bifaa fi dhaabbii ishee jataa fi namooma ishee faana waan waliin ginneef isaan quuftuudhumatti hafanii maqaa caaltuu miidhagsaa jedhu lachuun kan ishees kan abbaa ishees irraa jijjiiruun ni dhufe. Osoo hin turiinis maqaa achii fi afaanichaaf mijatu salphumatti uumanii. Osoo sirni moggaasaa yookaan maqabaasaa hin qophaayin osoo ganda qaalluu deemanii sirni hammachiisaa qophaa'ee nammatamiin battaluma sanatti adaadaan ishee qofuma ishee teessee maqaa Helan Geetaachoo jedhu ni moggaafteef. Guyyuma sanarraa ka'ee maqaan quuftuutti didee haqaaqee basaqaa qaari'ee dhokatee luuxee shaggargalee dhokatee akka ulfaa caaltuu irraa bahee ammaan booda Helan taatee. Caaltuunis akkasittiin maqaa sirnaa'ee moggaasuuf aanaa aanteen dhufee nama tokkoo fi sirnaan dhabdee hangajiini fulbaanaa ga'utti eenyummaa ishee maqaa ishee ofirraa gatuudhaaf afaan Amaaraa maarituudhaan barachaa turte. Helan gaafa fulbaanni ga'u mana barumsaa halkanii barachuudhaaf dhaqxee maqaa ishee sadanuu dhoksitee Helan Geetaachoo jettee tartiiba 12ffaa irratti galmooftee deebitee. Garuu ammoo wanti kun hundi yoo irratti raawwatu caaltuun keessoo isheetti maaliif jechuu hin dhiifne. Maaliif anan intalli miidhagsaa bantii dammoo maqaa koo sadii si'a tokkotti dhabaam kan koollee tolee maaliif maqaa abbaa koo fi bantii dammoo kan guutuun quuftuu hundi isatti waamamuu jijjiira jettee ulfa yaadaa ulfooftee. Garuu ammoo jettee ammoo lama of amansiisuudhaaf yaalti. Garuu ammoo maqaan eenyummaa namaa ibsa malee maalummaa namaa yoom jijjiiree beekaa ofiin jetti. Maqaan koo Helan isaa ta'uu caaltuun wanti guddaan Helenis caaltuus baatanii
Oromoo ta'uudha jettee ofumaan of amansiiftee garuun kan na ajaa'ibu maqaa koo an jaaladhu warri shaggar maaliif narratti jibbuudhaan kan baatu anaam kan itti waamamu sanaam yoo ulfaate illee natti malee eenyutti ulfaata jettee of gaafattiin hundarrammoo kan koollee haa ta'u maqaa abbaa koo jijjiiruun maaliif barbaachiseen miidhagsaa moo Getaachawutu caala jettee yaanni yaaddoo dhalee keessa ishii qoree agamsaatiin wawwaraanuu jalqabeen garuu ammoo namni shaggaruu amma nageessuun Addis Ababaa jedhee an akkamitti kiristinnaa kaasuu dhiisa jettee yaada ishee gara barnoota manaa ishii baasettiin jijjiirratteen cabarratti baqaqa akka jedhan ammas dubbiin biraa caaltuu jijjiiruu osoo yaadiin as bahim guyyaa tokko osoo halkan bunaan waarisiisanuu iddumatti Dr. Getaachaw ilan maaliif abbaan kee caabareedduu akkanaa maddee ishii tumee fokkisiisee maaliif akkanatti tumanii tonaa fi siimboo keessirraa godaansisanii jedheenii ammas naasuu ishii biraa irratti dabaleen addunyaa taatoo yookiin niqqisee jaalattee tumaa jibbitu akkamii keessan jiraadha jettee ilan akkaa fi akkaataa addunyaa kanaa ni jibbitee ni raajeffattee malli gootaa caaltuu miidhagsaa yookaan caaltuu warra galaan yookaanis kanaan koo xiqqoo fi ilan Getaachootti fufaan ani margaan kaasuu amanaatiin.